Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, nagaya fayyaa keessan, obboleewwantii kabajamtoota jaalatamtoota maatii Ummu Ajab? Baga nagaa taataa isiniin jecha. Osoo danda'e silaa hunduma keessaa warra isaan hojjedhu san nuu fidii, Suudii nuu fidii, biyya akkanaa nuu fidii, biyya akkanaa nuu fidette sana osoo firii tahee bahee dalagee badhee ka hojjedhu taate hunda keessan orderii isinii godha ture jechuudha. Baay'isee hojjedhe order isinii godha ture. Garuu hin danda'u. Sababni illee akkasitti waa'ee hojii businessaa kana keessa seenee shareii gamaa gamana godhan kanarra hin beeku. Asumaanuu galatooma, hamilee keessaniifillee jajjabina hojii irratti isin namaa kennitaniif ulfaadhaa. Wallaahi waa hedduuf isin galateeffadha. Yoo namni hojjetu yoo baqa hin jiraami hisdiin qabdan dhugumatti jechuudha. Isin warri nama dhageeffattanii hordoftoonni kiyya kun dhugaa isin dinqisiifadha. Bakka ana ulfaadha, galatooma. Itti aansee ijoolleen Qataar ammallee yoo barbaaddan kunoo daa'imni gadda fide dhuma jira, ammas dhuftanii fudhachuu dandeessanii. Inni gadda fide sun muraasa tafe jechuudha. Innaa maybe Ramadaana kana fiduu dhabuu danda'a. Maybe baay'ina keessan laalee fida, fudhachuu dandeessanii. Akbii tokko na jalaa ture, inshaallah akbilleen har'a yookaan boru akkas naaf dhufa. Akbii hojillee fudhachuu ni dandeessu. Daa'imattiin baay'ee bareedduudha. Baazawee anaayyuu na beektan fuula kiyya nama likkeeffattan isaa guyyaa daa'ima kana fide irraa banee fayyadamuu eegale, sanuu qixxeeyyuu hin geenneen. Gaaf gariin dagadha. Bakka kilaasii kiyya kaayee waan ta'eef maankaa wajjin gaaf garii ganama gadi yoo bu'u hin deebi'u, hin fayyadamu. Garuu haga fayyadamee fuula kiyya hin guunne, wallaahi guutee jira laa, sinuu ragaa baatan. Xiqqi jedhee fuulli kiyya, ani kiiloon kiyya hin hir'anne sinii galee, ulfaatinni kiyya illee hin hir'anne, shapeii kanallee baay'ee nuqqanne, gin fuula kana na golgolaa. Sababa maaliitiif fuulli na golgolaa beektani? Sababa yeroo hedduu silkii ilaaluuf, qallaal ilaalu kaa silkii. Isinuu ka YouTubeii tokko walii gadi hin dhoofne, ka TikTok irra viidiyoo walii gadi hin dhoofne ilaala ooltanii, ani immoo hagas lama laala. Sa'aatii gattaa'etti bakka silkirraa akkana ijuma libsadhu. Kanaaf fuulli na gorgalaa jechuu barbaadetti, gini amma na guutee jira fuulli kiyya, inshaallah. Das nama jedha. Daa'imichi faayidii qabeessaadha, dhugaa dubbatuuf hedduu faayidaa qaba. Keessattuu warri fuulli isin golgolaahu Ramadaana irratti buskuutii taatanii baatan. Amma kana Ramadaana irratti jechuun ijoolleen Dubaayitii fi ijoolleen Qataarii amma yoo fudhattan jechuun isa kana faa yoo fudhattan, qaan qopheesse kana akkaataa itti fayyadame isallee baay'ee salphaadha. Kana qophaayaadha, ho'ifamee kan daakkame shoorbaa wajjin, shoorbaa Ramadaana lulluuqqee jechuudha. Maankaa tokko shoorbaa ho'atti gadi goota. Maankama tokko bichaa guuttee jechuudha. Kazaa waliin dhoyitee shoorbaa wajjin fayyadamta lulluuqqii irratti. Erga shoorbaa booda mootuyyuu kana fayyadamta maankaa tokko. Kalaas kan yeroo Ramadaanaa waan hojjettuuf jecha, amma Ramadaana keessa waan guyyaa garaa qullaa hojjetaa oolluuf, galgala yoo lulluuqqanne nyaannee hin dandeenyu isaa xiqqishuma qammasnee bakka quufnee nu gahe jenna. Keessi keenya kun bakka garaan qullastaatu lubbuun nu cufatti. Deemii kun immoo saniif dawaadha. Qallaan midhaan nama feesisu. Osoo garaan na quufee jiru midhaan fidi naan jette lubbuun, subhaanallah, isin ajaa'ibsiisu. Naa Ramadaana keessa hedduu isin fayyada daa'imni kunii fi kunillee akkaataa itti fayyadame isallee immoo hedduu salphaadha. Maaliif, maankamaan fuutee shoorbaa bichatti gadi gootee waliin dhooftee baqqaan urgaa shoorballeen ni dhuyda. Kana immoo maankaa takkitti lulluuqqee irratti shoorbaa eega dhuydee booda, eega timira nyaattee waan xiqqoo xiqqoo nyaattee booda kana maankaa tokko fudhatta. Saniin booda iraata kee nagaa nyaatta, suhuura kee nagaa nyaatta, xiqqi jettee nagaan soomana kan kee ooltaa jechuudha. Rabbiin ittiin nu haa ga'u Ramadaana illee inshaallah. Beekun wallaahi Ramadaan bara kana homaa natti fakkaataa jiru, subhaanallah. Bakka hin jiraami. Unguma takka normalii wa'ii natti ta'e, subhaanallah. Isin maal isin mirqaanse, wallaahi normalii kana natti ta'e isin jedha, subhaanallah. Akka waan kalaas akka waan iidin hajjii dhufaa jiru wahii yoo ta'e malee akka waan Ramadaan dhufaa jiru na fakkaachaa hin jiru. Alhamdulillah immoo qadaa hin qabu. Warri qadaa qabdan guyyaa 8 qabdan ofirraa fixaa. Qadaa wajjin soomana soomuun hin tahu. Yoo qadaa wajjin soomana isinirra jiru sana soomarra dhufe kana soomtan isinirraa hin qeebaluu jedhamee jira. Fataawaa dhaggeeffadhe. Hin beeytan isinillee qadaa ofirraa soomaa garree amma akka nama dagatee mataa marinaa hin daganne, hin beeytanii guyyaa nyaattan san guutuu. Ani soomee jetti bari, yoo nakama guyyaa jaha torba gixxim gootee dhokattee Ramadaana keessa shafaxaa baate san amma dagatti kaa deebisuu diddaafar. Ani soomee ani deebise na fakkaatu shuwaala keessa hin deebisne, abboon guyyaa meeqa qabaa, guyyaa 3 moo 2 qabaa ofiin jetti. Hin beeyta, guyyaa kan kee illee hin beeytu. Soomi soomta soom. Soomi, baarakallaa fiik, soomi obboleettii tiyya, bakka rakkoo qabu soomi wallaahi. Hoggaa tokko guutuu nyaataa baanee kun laman taane numa takkuma taanee deemu jirra. Kanaaf soomanadhaaf irraa fixadhaa, qulqullaa hatumaan eegala. Asumaan yoo waa isin miidhee jiraadhe dhiifama kaasalaa. Isinuu keeyrii nama dubbistan yeroo tokko tokko garamiin keeyrii dubbadheef hin jedhaami. Dhiifama yoo isin jechaaf gochaan isin miidhee jiraadhe immoo warra koomentiin arrabsu kana koomentiin jala gattaa'e immoo coqqoo godhee arrabsaa jira. Kunoo viidiyoo jedhee yoo arrabse namoota na kabajantu jiraami. Kalaas koomentiin dhullimma isaan godhee arrabsu jira. Ima jirti namitti masaanuu xiyyaa takka immoo masaanuu takka warra koomentii kana keessatti masaanuu. Yeeyyee, namittii san. Wallaahi namittii sana na gaarramsiiste yaa jamaa. Nama jalaan nafuu namni meeqa kanaan hojjedhe jalatti illee hin kijibdeette viidiyoo barreessite bara. Yaa jamaa atul khayr, isuma kanaan hojjedhe jalatti illee hin kijibdaa jette viidiyoo hojjette. Koomentii barreessite. Ani koo girribna na jedhe bara. Isa hinnaa rifeensaa hojjedhe illee hin kijibdeette koomentii barreessite. Qooyaani ka jedhu rifeensa fi hinna rifeensa bareedaa miti. Akkami kijiba ta'uu danda'a? Moo rifeensi kiyya ta'uu qixxee ta'utu kijiba? Wallaahi silaa isin garsiisa amantamatiyya tanaaf. Wallaahi laazim. Warabbal Kaaba. Hin qaba, suuraa galee muree deebi'ee hin qaba, as biratti. Hin qaba. Suuraa as bira mure qaba. Amma silaa isin garsiisa, rabbii lamantaan isin kaakadha. Kin maal godhanii ani ka doofaa akka keessanii kana uummata qulfii kan nama jala deemtee hojii hin qabne ija cifcif gooteetuma hin kijibte namaan jettu tanaa jedhee har'a rifeensii firee takka baasee silaa hima isin hin garsiisa, isin hin garsiisu. Hin garsiisu, kanatti gadi garagalta malee. Alaasaa hiishim. Wallaahi laazim hin kijibde. Wanni tokko waan nama fayyadu tokko akkamitti kijiba ta'a? Fakkeenyaaf haala saniin hinnaa hojjette, hinnaa haala saniin miti, zayitii haala saniin qopheessanii rifeensa dibataa jiran jechuudha. Zayitiin alaa nu binnu kun guddiidhaan hindoonni gurguran kun akkasitti dalaganiiti. Ofii mana keessa deemtee kaatee waa hojjettee fayyadamtee waa hin nyaattu, waa hin dibattu, of hin qaqqabdu, waa hin gootu, quba irraa hin qabdu waan faayidaa qabu, waan faayidaa hin qabne. Ofii immoo namni kun faayidaa qaba fayyadame jedhee hin kijibde jette nama jala deemtee. Taakka ta'eetii sunillee dubartiidha. Wallaahi billa dammoo lafaa kaatee na xamaddu hin jettani. Namni tokko baraa yoo focusitti godhee hin jiraami, wanni isitti fakkaata keessa taree bakka nama addaa isin sodaachisa isinii galee. Wallaahi ani kanaan dura illee isin mucattiisan jechuun kun koomentii silkiin qabame maal amma baasee isin agarsiisa. Naa obsaa bas. Ila qoyaa isinitti agarsiisa. Zoortuu qabachuudha ammoo. Kun qoyaa laala, ila onni si laala. Qoyaa yuutuubii si laala. Laala yuutuubii si koomentii meeqa sanuu ka dallate malee jechuudha. Koomentii shambicha laayikii godhee fi koomentiin kunniin guutuun ka isiin na jala barreessite. Isinii galee maqaa isii ilaalame, maqaa isii Aishaa Hagii jedha. Maqaan isiitiif hojiin isii waliin fakkaannee miti. Wallaahi billaahi maqaan isiitiif hojiin isii waluma fakkaata. Takkittii tana bichaa isin jaaladha jette bas. Takkittii tana. Jisba. Ilamee mana isii ilaala, koottaa amma. Koottaa mana isii jala deemnee ilaallame. Viidiyoo takkaa lamaan viidiyoo 45 gadi lakkiste. Subscribe 148 qabdi, koottaa. Odduu yuutuuba bantee yoo yoomi? Yuutuuba ka bante deemaa follow godha, subscribe godhaa fi qallaan nama arrabsuu hin dandeetti. Sirriitti nama arrabsuu dandeetti. Ilmaan isin gadi lakkistila. Maashaallah, horaa bulaa jedha, diiggamtuun diiggaa badii das jedha jechuu bara amma kaanus irratti inni fuudhe. Yaa inni hojjetu. Ileel garee isiin keessa barattu ilaala. Ila tana na fakkaate isiin. Ashaa jedhas keessatti illee. Muxaan hin barata jechuu. Markaza daarul maalii balaa daarul jinnii baratti na fakkaate isiin kana marrabsu bichaa ta'e. Laala bas. Ijaaba isii laala. Manni isii guutuun ijaaba. Arraba keessaa. Arrabni an isiidhaaf hin dhiisne. Wallaahi arrabni an isiidhaan dhiisne tokko faanti ni jira. Arrabicha sana osoo du'ee badee isiidhaan dhiisu. Osoo du'ee badee. Arraba isiin kanallee mee waa isin jettu laala, fakkeenyaaf jechu koomentii isii. Sijjammar namni koomentii 48 na jalaa qabu isii dhila 42. Kun koomentii 42 laala. Koomentiin 42n kun guutuun arrabsoodha. Sanuu afaan baalagee kana keessaa delete godhee piroofaayilii isii ilaala. Piroofaayilii mana isii ilaala. Kana kana nama arrabsiisa. Waan sanuyyuu barila waan baraa gadaa fixe wayiitiin jira, fotoon isallee as keessa originaalli isaa jechuudha. Original isiin delete goote. Delete goote malee argeen ture original fotoo isii. Dullacha shamaa tokko. Waan inshaallah baraa gadaa fixe tokko. Ummaa jabiin habiibtii tiyya ilmoo tanteen taati. Tama ilmoo tanteen ta'an. Wasakh. Walumaa galatti warri biyya biraa nuu fidi minaaminaan jetta, wallaahi osoo danda'e isinii fida. Hin dandeenye. Walumaa galatti maal isin jechuu barbaadetan amma? Anama kan isin jechuu barbaade, namni nama arrabsitan zim jettanii jechuu, namni waan isin hin argine seenaa, waan immoo zanni illee isinitti hin banne seenaa. Anama nama hin arrabsu sababa malee akkana gadi qabee, wallaahi sababa malee nama hin arrabsu. Akkanatti zim jedhee, akkanatti jim godhee, akkanatti arraba yaalillee arraba kan nama hin arrabsu, garuu ni qeeqa. Isin qeequmsaa miti bara. Hattaa bara afaan kiyya nan jedhu malee jechuudha. Afaan kiyya nan jedhu malee, wallaahi waan isin naan jettu osoo agartanii. Inuma saalfadhe, koomentii screenshot godhee raawwadhee ergasii of jalaa haqe. Bataami nama aarsa. Koomentii tokko tokko hedduu nama aarsa. Qalbillee namni namatti caba. Namni adii tana maa asaa maa haqilaa fuula rabbi isin dhiisu. Keessattuu koomentii gaaf tokko jala barreessite tokko jechuudha sababa malee. An naman tokko bara. An sijjama warra koomentiitii bakka hin kennin, bakka hin kennin namni kan dhagawan. Hin kabaja, maaliif bakka hin kennin warra koomentiitii? Bakka isinii kennamuu qaba bara. An koomentii banee ka galu lakkisee akkasii yaada kennattaniif isaa. Kanaafuu loon tokko gaafa marga kalootitti gadi lakkistu haa dheedee quufuufi. Namni tokko gaafa waa dhaggeeffatee jedhallee koomentii bantee gad lakkistu haa yaada kennatuuf. Yaada ati kennan immoo an dubbisuun kee dirqama. Ani eenyuun ta'e koomentii keessan hin dubbisne fakkeenyaaf. Maa nuun yeenu. Koomentii keessan dubbisuu qabaa jechuu, maaliif namni kun hin jiraame? Dhugumatti namni tokko tokko karaa deemaa alba'uun jira. Albaatee akka isaan bakka ittiin kennitu. Gin nama attentionii kan kee yeroo kamuu hatuuf deemu, yeroo kamuu itti yaade, namni sun ergixanyaan yookaan nama si beeku yookaan nama garaan afaan si hinaafu. Anamma akkanumatti jechuu, akkanumatti nama laalee jibbu qaba. Namuma jibbu kalaas rabbitti na jibbisiree maal rakkadhan waayaan namni sun waan na godhu baate nama sana jala taa'ee waan jibbuuf hin arrabsu. Viidiyoo isaan dhaggeeffadhu biira tara. Kalaas hin feene, waan hin feene maal dirqama qaba? Akkasii nama bira taruun hin danda'ama sii galee. Garuu argite maaf arrabsoo waan baalageen waan hin taaneen ይደብራል። Focus kennee waan namaa naasoo fakkeenyaaf akkuma arguu jirtan. Innaa waan akka saniiti namoonni hedduun immoo Su'udii fiddaa jettanii, Su'udii laal, daa'ima kana hin jira, koomentiiwwan keessan jiratti daa'imni kun Su'udii ni jira. Innaa Su'udii ni jira, ammallee mootu onni ni jira, bazuurra dhaqbii Su'udii hin jira, lakkoofsa isiniif kennaan gad lakkisellee jira, yuutuubii kee jalatti lakkoofsa isinii galee achi seenatiin wanni godha, lakkoofsa fudhadhaa. Wallaa warri Suudii kun akka badaa barbaaddan natti fakkaata. Ee, namni Dubaay jirullee argachuu hin danda'a. Koomentiin keessan hedduu irra qabarraa, inni immoo Suudiidha. Amma bara amma Suudii isinitti dhaqee isiniif fidee barnarraa hin bittani. Nama assaasaa ta'e kanuma callisanii nama assaasa'uudhaaf. Innaa obboleewwan tiyya, amma jarri yaa'anii jennaan adda kiyya taa'aa jira. Liivii tiktookaa seenuu na dabbaree asin isinitti haasa'uu dhufe, nagayaan bula'a. Ramadaana keerii isin haasa'u. Waan qabdaniin maatii yaadadha'a. Garuu warri keenya jiruuyyuu hin beeku. Busy ta'ee hin soqamee, anillee gara isaan jiran deemee sossoqa. Haa yaadinneetuma sossoqnime ramadaana kanaa warra keenya kana. Infalaalligaachuu usti. Sana affalaallaynuumee bakka isaan jiranitti. Walumaa galatti nagaan naa turaa. Takka koomentii jalatti Roozaa quba qabdaa naan jette. Lubbuu, eessa quba qaba Roozaa teessan? Badde, maa isin jalaa badde? Wallaahi billaahi. Baddee jirti. Kuulaniif itti barreessee garuu naan deebiste. Nama jiru gisee takka takka, keessattuu namni bultii keessa jiru miidiyaadhaaf osoo hundaa miti bara. Amma anu waan biyya kana jiruuf malee, oduu biyya taa'ee akkanatti yoo abbaa jaboo isin waraabse malee isin waraabuun natti tolatti hin fakkaatu. Wallaahi bexaam ulfaata. Miidiyaan jaarsaaf jaartii hojii yoo ta'anii, lama ta'anii hojjetan malee kophaa isii viidiyoo dhufuu hin ulfaata. Na akkasii fi dhoorkamuus dandeettii yittaawwaqam. Rabbiin inshaallah nagaan isii yaa deebisu. Jabaadhaa ishee, obboleewwan tiyyaa. Waan jechuu du'ii dhufee na harkaa bade, wallaahi. Xaffaabbin. Inshaallah akka asaaballeen kara biyyaa dacha'aa hin galla ishee. Biyya galla, addunyaan sobamtuu nu sobdee karaarraa nu balleessuu heddii. Nagaan tura warri barbaadan, ammas irra deebiidhaa, ijoolleen Qataarii na dubbisaa. Ijoolleen Qataarii na dubbisaa. Bakka shoorbaa bichaa wajjin nyaatanii faajee hin qabu. Daa'imallee lulluqii booda nyaattan. Galaas. Ifaan dukkana barkama silkii ibsadhe malee. Nagaan bulaa, assalaamu alaikum.